Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyaa kun qophii Haxareeraa Miidiyaati. Qophii Haxareeraa Miidiyaa kennaan Finfinnee Integrated Broadcasting akkuma baratame torbaanitti al tokko dhimmoota jajjaboo kan biyya keessaa kan biyya alaatii fi idil addunyaa ta'an irratti miidiyaaleen addunyaa maal jedhan maalaasaan ijoon dubbii miidiyaalee addunyaa torbaan kanaaf maan ture kan jedhu irratti qabannee isin biraan ga'aa turre jira. Har'allee qophii Haxareeraa Miidiyaa kennaan kunoo dhiyaannee jirra. Nuti kan waliin turru an boruu mashiitii fi taganya daaqaa akkanuma ammoo abbooma qaasoofa waliin teeneeti qophii guyyaa har'aa kana kan isin biraan geennu abbooma fi taganyaan baga nagaan fullaatan jedha. Mee qophii Haxareeraa Miidiyaa kennarraatiin dhimmoota biyya keessaa kan ijoo dubbii miidiyaalee addunyaallee ta'ee haga ammaatti odeeffamu dhimma hidha haaromsaa dhimma filannoo marsaa jaaffaa kan biyyaalessaa Itoophiyaan yeroo jaaffaaf akka biyyatti geggeessitu akkama biraatiin immoo gara biyya alaatti yoo dabarre immoo odeeffannoo guddaa gurra miidiyaalee addunyaa ta'eetiin jiru dhimma walitti bu'iinsa Israa'eliif Filisxeemota irratti kan walii haasofnu ta'a waan isin biraa jirurraan eegallaa dhimma hidha haaromsaarraa itti haakiyannuti. Tole galatoomaas ni jenna akkam jirtu egaa akkuma beekamu dhimmi guddaan miidiyaaleen biyya baay'eedhaa irra deddeebiidhaan gabaasuun beekamanii dhimma Abbayyaati wajjin wal qabsiisnee qabxiiwwan torbee kana keessa jiran haa kaasnu. Inni jalqabaa ibsa ministeera dhimma alaa Gibxii guutinsa bishaan hidha haaromsaa ilaalchisee laatan ejjennoo Itoophiyaa kan deeggara ta'uudha. Gama Itoophiyaatiinis dubbii himaan ministeera dhimma alaa ambaasaadar Diinaa Muftiidha kan isaan ibsan jechuudha. Mee maal jedhani kan jedhu san haa kaasnu ministeera dhimma alaa Gibxiidha Saami Shukuriin ejjennoon Itoophiyaan hidhicha guutuuf qabdu irratti hidhichi yoo guutame dhibbaa hammas hin jedhu confidentially Itoophiyaa irratti hin geessudha kan isaan jedhani. Kun ammoo Itoophiyaan akka deeggartuudha kan isaan kaasani. Wanti kun ammoo Itoophiyaa keessattis tasgabbii kan uumuudha, Ijiptii keessattis tasgabbii kan uumuudha jechuudha. Gama lachiinuu sababbiin isaa maalidha? Akkuma beekamu waggoota kurnaniif oliif jechuudha. Waa'ee kana irratti osoo waliin galan baay'ee kan deemaa turani. Amma immoo qaamaan walitti dhufanii waan kana dubbachuu baatanii malee ministeerri biyyattiidhaallee yeroo TV biyyattiitiin ibsa kennanidha kana kan dubbatan kan jedhamu. Gama Itoophiyaatiinis kana kennanii jiranii kun tokko keessumaayyuu erga ministeerri Ameerikaadha ministeerri Ameerikaadha kan Ameerikaadha eenyu maqaa isaa ergamaan addaa gaanfa Afrikaatti ramadame Jeffrey Feltman eegii dhufanii gaanfa Afrikaa naannawanii dhimmoonni isaan dhufaniif inni ijoonuu dhimma hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa kanaa kun immoo lola waliinii kan Itoophiyaa keessa jiru kun ammoo akkanumallee dhimma buqqa'iinsa lammiilee dhimma nageenyaatiif kan fakkaatanii fi Ameerikaa yaaddotteeti kan isiin ergamaa addaa kana gara Itoophiyaatti ergiteetiin kasiin turte namichi wal qabate Gibxii akkuma ati kaafteetiin turte ministeerri haajaa alaa kan Gibxii jechuudha yookiin kan Masarii ergamaan addaa kun Jeffrey Feltman gara Ameerikaatti deebi'an hin duubatti overnight yaada isaanii kallattiidhaan jijjiiranii hidha Itoophiyaan bisaan yeroo lammaffaaf guutataa deemtu kun haga namara waan Masarii akkuma isin kaastanii dhimmi hidha haaromsaa bara 2003 akka lakkoofsa Itoophiyaatti dhagaan bu'uuraasaa kaa'amee hojiinsaa kan eegalame. Yeroo sana waggaa 6 keessattidha ijaarsi piroojeektii kun xumuramee tajaajilaaf oolaa kan jedhame. Yeroo sana Gibxis ta'e Sudaan dhimmoota kana badaa akka ammaa kana ho'isanii hin kaasne. Garuu ergaa hojiin piroojeektii kana hanga barbaadamu deemee piroojeektiin kun hojiirra oolee waan barbaadamu sanaaf ga'uu mala jedhame booddee Gibxiif Sudaaf dhimma kana baay'ee xiyyeeffatanii ilaalaa turanii keessattuu Gibxi dhimmi kun gara biyya alaatti deemee qaamolee alaatiin akka inni giddugaltummaan galamee dhiibbaa adda addaa akka godhamu wantoota ishee yaalte baay'eetu jira. Keessattuu pirezidaantiin Ameerikaa duraanii Tiraamp dhimmoota kanaan wantoota isaan jedhan yoomillee uummata Itoophiyaa biratti waan dagatamu miti jechoonni isaan Gibxii fi yeroo sana akka jajjabeessuutti kaasanii. Sanas haa ta'u kana as keessatti kan ilaalamuu qabu maa inni dhimma hidha haaromsaa kanaan wal qabatee Itoophiyaan ejjennoo isheen qabattee jirtu gama kamiinuu biyyoota yaa gadi miidhuuf minii waliin fayyadamuudha. Garuu abbaan qabeenyummaa laga kanaa bishaan kanaaf mirkanaa'uu qaba. Hawaasni biyya kanarraa fayyadamuu qaba ejjennoo Itoophiyaan qabattee turte. Ani yoomillee wanta kana kan akka dhuunfaa kootti taa'ee ilaalu maaltu jira seete biyya keessattis akka Afrikaattis akka addunyaattis bakkeewwan adda addaatti marii taasisaniiru. Ejjennoo ammarraa uummataaf ifaan taane waa irratti walii galuu didan dhoksaa tokkotu jira.
dhimmi sun ammarraa mootummaanis baasee miidiyaan kamillee waan kana waan baasee jiru hin jiru. Dhimmoota teeknikaa jedhu jarri. Waliigaluu didan dhimmoota teeknikaa jedhama malee dhimmooti teeknikaa sun maalidha tuqaadhaan yoo tokko lama inni lakkoofne waan jiru ammoo naatti waan kaan jiru. Garuu gama hundaan sadaniyyuu yaada wal dhibu fudhatanii maba'u. Ameerikaan Gibxi ejjennoo mataa ishee sana waan barbaaddu sana namiidha waan jettu qabatti. Itoophiyaan immoo lakkisi miidhu waliin itti fayyadamne waan jiru qabattee baati. Wantooti kun sadan itoo wal duukaa deemanii dhufanii as ga'an. Ergasii booddee ibsi kaleessaa akka Gibxiitii laatameera jedhamee akka biyya kanaatti ibsitti laatame sun maa inni dhimmoota kana Gibxi gara fudhachuutti dhufuu ishee yaada kana deeggaruu nan miidhu hidhaan haaromsaa marsaa lammaffaan kuni bishaan guutamuu hamma baatiiwwan muraasa tokko hin lama kan hin caalle natti fakkaata wantooti hafanii kun yoo akkas ta'e nan miidhu waan jedhu kaleessa miidiyaa biyya sanaan tamseedhanii ambaasaddar Diinaa Muftiin miidiyaaleedhaaf ibsa laatanii jiru jechuudha. Gama biraatiin immoo ejensiin kan meteoroloojii biyyaalessaa Itoophiyaa roobni waqtii gannaa kun roobuu danda'u Itoophiyaa kutaawwan adda addaatti rakkoo cimaa uumuu akka danda'u odeeffannoon tokko baay'eetti kan jiru gama ejensii meteoroloojii biyyaalessaa Itoophiyaatiin jechuudha. Gibxi ammoo dhimma kanarratti kana dura bisaan hangaan argatuu qabu narraa xiqqaata waan jettuun yaada kaasaate kasiin turte. Itoophiyaan immoo waqtii kanatti bisaan laga Abbayyaa kana guuttachuuf kasiin qabattee jirtu. Waqtiin kun waqtii Itoophiyaan haalaan bisaan argattu yookiin bokkaa argattu waan ta'eef bokkee kanarraa haalaan itti fayyadamtee adoo Gibxi miidhiin yookiin immoo lammiilee Sudaan adoo miidhiin bisaan kanarraa faayidaa argatuu qabdu argattee akka darbituudha kaayuun kan Itoophiyaa jechuudha. Haa ta'utti garuu danqaa taateeti kasiin turte Gibxi asirratti yeroo dheeraadhaaf Sudaan caalaa Sudaan keessaayyuu eegii rakkoon daangaa Itoophiyaaf Sudaan jidduutti uumamedha malee kan isiin yaada isii guutumaan guututti gara masariitti kan deebiste malee saniin dura garuu Itoophiyaa waliin ijjataa akka turtedha kan beekamu keessaayyuu eegaa ministeerri muummee haaraan aangoo qabatanii fi as kasaan dudda walitti galuu eegalan malee Sudaan hagana mara lolaarraa balaa lolaarraa yoo nu dandamachiisa irraa fayyadamna fa'aa kasaan turani. Haa ta'utti garuu Gibxi ejjennoo qabattee deemaa turte fakkeenyaaf giddu galtummaa gamtaa Afrikaatiin dura kan ture waa'een baankii addunyaa mootummaa Ameerikaa kan Tiraamp dubbii kana araarsuu dadhabanii jennaan dhumarra fiiganii waan cimaa kan isaan dubbatan waan hidhichi rukutamuu danda'a waan isaan jedhan wantoota kana malee garuu ammas asirratti kan dhimma kanaan Gibxidha waan ejjennoo qabdu kan ibse malee Sudaan waan jetteen jiru ammallee. Akkuma beekamu Gibxi dhimma kanarratti danqaa ta'e kasiin turte haa ta'uti garuu amma deebitee overnight jijjiiramtee wanni Itoophiyaan kaasaa turte dhugaa akka ta'e kasiin ragaa baate dubbi himaan ministeera haajaa alaa Itoophiyaa. Kanaaf akkuma ati kaastee Sudaan akkuma inni atama booruun kaastee amala gaggalagaluu wayii dhimmoota dantaa mataa ishee duwwaarra xiyyeeffachuu keessattuu Itoophiyaa fi Sudaanii walitti dhufeenya gaarii qabu turan. Garuu dhiyeenya kana kaasee walitti dhufeenyi Itoophiyaa fi Sudaan wantoota qilleensi galee wayii fakkaata keessattuu kaaba biyyattii irratti yeroo loliinsi uumame sana wanti sun jalqabuu fi garaagarummaa guyyaa lama sadii gidduu kan caallettidha. Sudaan daangaa Itoophiyaa irraa lafa wal dhabdee irratti kan uumame ammarraa illee furamin jiru kana keessa kan galtee jechuudha. Kanaafuu ammas Gibxi dhimma ejjennoo hidhaa haaromsaa irratti qabdu akkasitti beeksistu malee Sudaan boru maal jettii wanti jedhu ammallee kan eegamaa jirudha jechuudha. Asbiratti wanti tokko wanti dubbachuun nurra jiru ejjennoo jijjiiruun Gibxi gama tokko maal agarsiisa beektaa keessumaa dippiloomaasii irratti wanti cimaan hojjetamudha. Itoophiyaa keessatti qaamoleen Itoophiyaadha biyya baay'ee jiran jechuudha. Hojii dippiloomaasii cimaadha waan hojjetaniif wanti kun jijjiirama fedhe jedheetan fudhachuu hin dandeenya. Kanaaf wanti kun tokko hamma tokko tasgabbii sammuullee yoo taate tasgabbii wayii dhufee jira. Kun boru gaafa hidhichi guutamee raalitiidhaanis mul'ate hammas akka isaan miidhee mootummaa Itoophiyaa sirrii deebisaati irra deddeebi'ee kan dubbataatu jechuudha. Keessumaa Ijiptiinis gama tokkoon dhugaa qabdi kan fakkaatu fakkeenyaaf hidhichi kun parsantii 97 kan isin dipendirratti taatu. Hamma san dippiloomaasii isiitii guddina biyya isiitiif qabsoo isin taasisaa turte kun haa jajjabaatu malee amma gara dirree nagaatti as deebi'uun ishee waan gaariidha. Waan jajjabeeffamuu qabu akka ta'edha ambaasaaddaris kan kaasan jechuudha. Kanas ta'e isaan amma Ijipti bisaan laga Naayil irraa parsantii 90 hagan 7 yookiin 7 yookiin 100 fayyadamuu dandeetti. Jireen isii achirra dippeendii ta'a jechuu dandeenya. Haa ta'uti garuu jireen isii yoo barbaada achirra dippeendii yoo haga bisaan kun Itoophiyaa keessa maddanitti haga bisaan kun Itoophiyaa keessa biyya isii keessa hin jirre dhufanii keessa darbanii achitti qabattetti faayidaa biyya biraa danqitee persentaa ganaa kanarratti dippeendii gochuun isii rakkoo istirateejii isaan duraan qabanidha. Rakkoo istirateejii isaan qabanidha. Asirratti maaliif
kana kan jechuu kan barbaade bisaan kan Itoophiyaa keessa akka maddu sammuun isaanii dura kaasee waan beekuuf wantoota akka adda addaa shira adda addaa xaxuudhaan Itoophiyaan akkasiin dinagdeen hin guddanne nageenyi Itoophiyaa akka boora'u gochuu kanneen irratti fuulleffatu odoo hin taane akkaataa akka sirrii ta'een akka fayyadamaniif wanta biraatillee istiraatejii uummanni Gibxi ittiin jiraachuu danda'u ijaaruu kan qaban isaan ture malee kun badii Itoophiyaati miti. Kanallee ta'ee isaan dhumarra amma yaada Itoophiyaan kaasaa ture san irratti Gibxi waliigaluunis waan gaariidha. Itoophiyaaf illee akka injifannootti waan laallamuudha. Maaliif ejjennoodhaan didaa Itoophiyaan waan dhufe waan kiyya maal ta'e beektaa keessumayyuu amma gama lachuun wanti ture tokko gama miidiyaatiin fudhachuu dandeenya war of media seenuu jechuudha baay'ee tokko fayyadamanii jiran gama lachuun jechuu dandeenya kan biyya keessa jirus kanneen biyya biraa jirus waan kana cimee hojjetee jira jechuudha kan biyya keenya keessa jiru kanneen achi jirus waan kana lachuu irratti cimee hojjetee jira kanatu xiqqoo burjaajii hammoo kan uumaa ture wanti kun ammoo dhufee tasgabbaa'ee amma tasgabbii fidee ministeerichi dhimma alaa biyyattiidha ejjennoo isaanii jijjiiruun fudhatama akka qabudha kanaan goolamnee qabxii keenya sattaan odeeffannoon waa'ee dhimma hidha haaromsaatiin wal qabatu kun akkanuma waan laaftutti irra darban adduntaan miidiyaaleen hedduudha ka waan kana dhimma kana kaasanii irratti haasaniitti kasaan jiranii miidiyaaleen addunyaa hedduun irratti dubbataate kan jiranii Gibxi akka ejjennoo jijjiirteettii fi Itoophiyaan akka yaada isiitiin cimtee itti fuulli jabinna obsa Itoophiyaan yaada isii irratti qabatteettiin dhibti kan agarsiisa akka ta'e illee gabaafamaati kan inni jiru kun immoo akkuma ati kaaftee jirti dhimma filannoo marsaa jaffaati kan biyyattiin gaggeessuuf kaate irratti dhimma filannootii irratti odeeffannoon bal'aan kennamaati kan inni jiru gama boordii filannoo biyyaalessaa Itoophiyaatiin illee filannoon kun illee akkuma beekamu yeroo adda addaatirra gara fuulduraatti furguggeeffamuu hordofee rakkinoota adda addaa biyyattii keessatti akka kaasee ture yaadatamaadha walitti bu'iinsi namoota siyaasaa gurguddoo ta'an uumamuudhaan balaan adda addaa hanga waraanni biyyattii keessatti gaggeeffamuutillee kan kaasu sababa COVID-19 kan boordiin filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa kan inni kaasu mootummaan Itoophiyaallee kan inni kaasu kanuma galmeen filattootallee yeroo murtaa'eef gara duraatti tuqamee akka ture beekamaadha lammiileen biyyattii aga barbaadametti uummanni miliyoona 50 ta'an baay'ee filannoo kanarratti hirmaatu jedhamee yaadamee ture haa ta'uti garuu uummanni miliyoona 31 ta'an qofti akka galmaa'e gabaafame gara 36tti moo waan siqeetu jira naannoo sanitti kan siqu akka galmaa'anii jiran kaafamaatti kan jiru filannoon illee gara duraatti tuqamee kan ture haa ta'uti garuu amma guyyaan isaa beekameeti kan jiru waan qabdan irra bubbuusa maal seete filannoon biyya kana keessatti kan gaggeeffamu ture akka lakkoofsa biyya kanaatti bara 2012 keessa ture haa ta'u kooroonaa vaayirasiin biyya kana keessa ta'u akka addunyaatti kan wal qabatee haalli tasgabbii biyya kana keessa tures filannoon kun darbuuf sababa taasisee jira jechuudha. Filannoon kun ammas yeroo kaardii fudhannaa yeroo karoorfame sana keessatti guutuu biyya kanaa keessatti akkaataa barbaadamuun deemuu hin dandeenye rakkoolee nageenyaa dhimmoota adda addaa wal qabatee haalli biyyi keenya keessa jirtu sana wal qabatee kaardiin filannoo guyyaan dabalataa guyyaan 15 laatame sanaan illee uummanni biyya kanaa itti amanee hanga barbaadamu qaama bor biyya kana ceesuu danda'a biyya kana jijjiiruu danda'a sagalee kennee fi aangomsuu irratti kaardii filannoo fudhachuudhaaf harcaatiitu ture. Sanaan wal qabatee naannoowwan rakkoon nageenyaa turan jedheeti boordiin filannoo adda baasee kan kaa'e sanas haa ta'u kana guyyaan dabalame sun isin xumurame garuu uummanni biyya kana naannoo miliyoona 115 natti fakkaata daataa qabatamaa ta'uu baatu akka waliigalaatti kan lakkoofsa sensasii waggaa 10 dura gaggeeffame sanaan jechuudha garuu amma naannoo nama miliyoona 36 waan akkasiiti kaardii filannoo kana kan fudhateedha. Adaalti citizen yookiin namni filannoodhaaf gaheetii jiru kan mirga filatuu fi filatamuu biyya kana keessatti qabu immoo lakkoofsi isaa meeqa kan ta'u tilmaamuun egaa uummata yookiin namoota nu daawwatan kanneeniif dhiisna maaliif seetee sanarraa ka'ee ammallee waxabajji 14 bara 2013tti guyyaan filannoo kun dheeratee jira jechuudha torbee lamaa fi caamsaa 28 ture dura gara amma waxabajji 14 bara 2013tti akka darbu kaleessa boordiin filannoo biyyoolessaa ibsa baasee jira. Bakka iyyannoon itti dhiyaatee fi galmeen filattootaa boodatti hafettillee guyyaa kan ammas kaardiin filannoon akka hin gaggeeffamnedha kan isaan kaasanii jiran jechuudha. Kanaan wal qabatee gaati rakkoo ulfaataa jedhee boordiin filannoo kaa'ee rakkoo nageenyaa fi rakkoo loojistikii bakkeewwan barbaadan hunda keessa deemanii meeshaa hojii filannoo kanaaf barbaadan yeroo hin ga'u hawaasni filannoodhaaf dadammaqsuuf meeshaa wantoota kanaaf barbaachisan yeroo qabatanii iddoo sanaan ga'uu waan hin dandeenyee fi ammas guyyaama filannoo waxabajji 14 kanallee naannoo hunda keessatti miti jechuudha filannoon kun kan gaggeeffamu jechuudha. Kanaaf akkuma ammatti kaaste Associated Press jechuudha
odeeffannoo baalaansi hin taane baasee jira kan jiru abbaan taayitaa broadcast Itoophiyaadha kan himatanii keessumaa Itoophiyaan sababoota amma isin kaastan kanaan qofa filannoo kan dheeressite sababoon tokko waa'ee loojistikiitti wajji wal qabatee akka ta'e akkasumas namoota lakkoofsa hojii raawwachiistota dabaluudhaaf kan jedhus jira lakkoofsa hojii raawwachiistota dabaluudhaaf akkasumas ammoo iddoo tokko tokkotti ammoo galmeen akka hin xumuramne fi iyyannaan tokko tokko naannoleetti waan dhufaniif kan dabarsee kanaaf waxabajjii 14 bara 2013 akka lakkoofsa warra Itoophiyaatti jechuudha kana gaafa san kan geggeessu kan jedhe kanaaf broadcast Itoophiyaadha himateeti kan inni jiru gama akeekkachiisa kenneeti kan jiru kanaaf kanas teessan Itoophiyaan filannoo gaafa guyyaa waxabajjii 14 bara 2013 geggeessuudhaaf guyyaatti qabattee jirti jechuudha. Almost ji'a tokko booddee jechuu dandeenya. Qabxii keenya ittaanutti yoo dabarre jechuudha qabxii keenyatti kanaanu dhaabbanni biyyoota gamtoomanii akkasumas Ameerikaan bakkeewwan Itoophiyaa garaagaraa keessatti keessumaa Tigraayitti ajjechaan hojjettoota deeggarsa namoomaa raawwatan irratti babal'ataa akka jiru ibsa baaseeti kan inni jiru jechuudha. Guyyaa kaleessaati jechuudha guyyaa kamisaati ibsi kun kaba'e dhaabbileen lamaan ibsa baasaniin hojjettoonni deeggarsa namoomaaf eegumsa akka taasifamus gaafataniiti kan isaan jiran jechuudha. Dhaabbanni biyyoota gamtoomanii gama waajjira isaatiin Itoophiyaa jiruun ibsa baasan jechuudha. Baatiiwwan 6 darbanitti hojjettoonni deeggarsa namoomaa 9 ajjeefamuu kan ibse yogguu ta'u ajjechaa kun ammoo naannoo Tigraay akkasumas Beeshaangul Gumuz keessatti kan raawwate ta'uu isaati ibsa kanaan kan ibse itti dabaluudhaan Itoophiyaan qindeessituu deeggarsa namoomaa dhaabbatichaa kan taate Dr. Katriina Soos ibsa baasaniin ajjechaan raawwatame kunis balaaleffataniiti kan isaan jiran jechuudha. Gama biraatiin immoo mootummaan Itoophiyaa warra deeggarsa dhala namoomaa kennan kan biyyattii keessa socho'u eeguudhaaf itti gaafatamummaa kan qabu waan ta'eef namoota yakka kana raawwatan gareen hidhateetiin jiru kamiyyuu haa ta'uuti akka wanni kun qaama walaba ta'een qoratamee akka tarkaanfiin barbaachisu akka irratti fudhatamuudha kan gamtaa kana mootummoota gamtoomanii kan isaan ibsa isaanii keessatti kasaan tuqani mootummaan Ameerikaatti immoo gabraatiin kan isaan kaasanisuma kanaan kan wal fakkaatudha haa ta'uuti garuu dhimma asirratti kan kaasuu dandeenyu waa'ee waldiddaa biyyoota gara lixaa kanaa fi Itoophiyaa gidduutti uumamaatiin jiru kun fuula hammaataa akka deemaa jiruu fi gama biraatiin immoo hanga mormiin cimaa irratti kaasuu fi alaabaa gubuuf illee hanga kaayeffatanii turan kan beekamuudha haa ta'uuti garuu asirratti Ameerikaan maal jetti jenneeti yoo ilaalle tokko mootummaan Itoophiyaa nageenya uummata siviilanotaa ta'e yookiin uummata qulqulluu ta'e akka eegu hawaasni gargaarsa namoomaa dabalatee eegumsi isaanii godhamuu qabu cimee tufuu akka qabudha kan isaan jedhani gama Itoophiyaatiinis akkuma uummati jette jechuudha keessumaayyuu jidduu kana keessa deeggarsis akka waamee jiru kan arginee turre deeggarsi kun maalidha kan jedhu keessumaayyuu gama westernal country yookiin biyyoota akka jiran birmadummaa fi sovereignty biyyattii keessa harka seeffachuu akka hin qabnedha kan jedhaa jiran jechuudha. Kun qabxiilee maalirraa madde yookiin maddi isaanii maalidha yoo jenne tokko jalqaba akkuma isin kaastan waa'ee filannoon bara kana Itoophiyaan geggeessitu jira waraanni naannoo Tigraay amma isaan irratti kaasan jira akkasumas waa'ee Abbayyaa kunis waan duratti kaasan sun jira jechuudha. Qabxiilee kanarratti Itoophiyaa Ameerikaan hangana mara Itoophiyaa irratti dhiibbaa gootu yoo baatte iyyuu bara Baayiden ta'uu baatullee bara Tiraamp gootee akka turte beekamaadha. Walumaa gala akkasiin kaastan amma rakkoo nageenyaa kaaba biyyattiitti mudateen kaasee biyyoonni Ameerikaa biyyoonni baay'een dhimmoota kanarratti harka galfachuuf baay'ee yaalii gochaa turani. Sanarratti ambaasaadar Diinaa Muftii torbee lama dura ibsa baasan tokkoon yeroo biyyoonni Ameerikaa gargaarsi mirgoota namoomaa dhala namaaf taasifamuu qaba. Qabiinsi mirga namaa naannoo kaaba biyyattii rakkootu jira waan jedhu sanaan wal qabatee gara kana qaamni walaba ta'e dhufee akka qoratuu fi mootummaan Itoophiyaa iyyamanuuf kennuu qaba. Deeggarsa barbaachisaa ta'e hin goonaa waan jedhu gaafachaa turan. Sanaan wal qabatee Itoophiyaan dhimmoota kanaaf carraa banaa laadheen ture. Garuu biyyoonni kaleessa dhimma kana gaafachaa turanii deeggarsa barbaadamu suni ajandaa miidiyaa duwwaadhaaf fayyadaman malee wantoota isaan dhiyeessan hin jiru. An olaantummaa biyya kootiin atu kabachiisa. Kanaaf biyyoonni alaa dhimmoota deeggarsaanis ta'e dhimmoota keessoo Itoophiyaatii waan wal qabatu sana keessa harka galfachuun qaba waan jedhu. Keessattuu naannoo kaaba biyyattii keessa wal dhabdee uumame sanaan wal qabatee waraanni Eertiraa naannoo sana keessatti rakkoo nageenyaa uumaa jiru akkasumas waan jiru sana wanti ka'e waraanni Amaaraallee naannoo sana keessa liyyuu haayilii warri humni addaa naannoo Amaaraa jiru keessaa ba'uu qabu waan jedhu sanallee sabni kun saba biyya kanaati waraana biyya kana eeganidha. Biyya sana keessaa ba'anii eessa deemu waan jedhu deebii. Itti laatanii jiru jechuudha. Qabxii kanarrattan wanti hamma xumuraatti kaasuun
Qabxii kanarratti wantaan kaasuu barbaade tokko maal seetan keessumaayyuu taateen amma ibsi dhaabbanni biyyoota gamtoomanii fi Ameerikaatti bakkeewwan garaagaraatti akkasuma imbaasiiwwan kun baase maal jedheen xumura yoo seete mootummaan Itoophiyaa dhimma kana tantaman qorachuu akka qabudha. Keessumaayyuu naannoo ajjechaan kun itti raawwate naannoo Tambeen jedhamutti akka ta'edha kan kaase naannoo Tigraay keessaa iddoo Tambeen jedhamutti dhaabbata USAID keessa kanneen hojjetan namoonni achitti ajjeefaman hatantaman qorannoon geggeeffamu akka qabudha. Ajjechaa kana namoota raawwatan qaama hidhates ta'e qaama biraa kanneen ajjechaa kana raawwataa jiran qoratee mootummaan Itoophiyaa. Akkuma beekamu kan isaan jechaa jiran dhaabbata mootummoota gamtoomanii illee ta'e kan warra lixaa kun kan isaan jechaa jiran namoota deeggarsa dhala namoomaa biyyattii keessatti deemaniitiin tolchaa jiran akka seera idil addunyaatiin hoogganamuun Itoophiyaan eeguudhaaf itti gaafatamummaa kan qabu mootummaa Itoophiyaati waan ta'eef mootummaan Itoophiyaa ammoo qaamni walaba ta'e waan kana qorate namoonni ajjechaa kana keessa harka qaban akka seeratti dhiyaataniif waan akkanaa kun akka kana boodallee akka hin dhalanneef mootummaan Itoophiyaa eegumsa barbaachisaa ta'e warra deeggarsa dhala namoomaa godhaniif gochuu akka qabudha ibsa isaanii keessatti kan ibsanii jiranii dhimma kanarratti hagana yoo jennu immoo gara dhimma COVID-19 yoo dabarre immoo COVID-19 wal qabatee rakkoon adda addaa hawaasa dinagdee uummata addunyaa irra dhaqqabaa akka jiru beekamaadha. Keessaayyuu weerara yeroo lammeessootiif ka'e kanaan hindi haalaan akka malee akka rukutamtee fi achirratti hindi yeroo ammaa kanatti wantoota nama kofalchiisan tokko fa'aa raawwataa akka jirtu kan dhagahameeti kan jiru. Baay'ee hindi keessatti yeroo hedduu waaqaan namtolcheeti kan waaqeffatamu. Saniin ol qabatee balaa COVID-19 nuttaan dhufe nurra baraaruu eegan dandeenye gadi baasanii waaqa isaanii kan namtolcheessan caccabsanii karaa irratti gargadaa akka jiran miidiyaaleen garaagaraa gabaasaatti kan isaan jiranii kunis ijoo miidiyaalee ta'eetii kan jiru jechuudha. Akkuma tikaaste COVID biyya kana keessatti sabab sablammii addunyaa kanarra jiran gatii hedduu kaffalchiiseera. Garuu kan inni adda kan godhu akkuma waan bokkaatti roobe wayii ta'e sa'aatii 24 keessatti amma qorannoo sa'aatii 24 taasifameeni naannoo namoota 300 wayii faadha kan COVIDdhaan qabamanii kan du'anis lakkoofsaanii akka addunyaatti rikeerdii haaraadha isaan biratti galmaa'ee kan jiru. Guyyaa kaleessaaf dheengaddaamuu wantoota tikaaste keessattuu ajandaa miidiyaalee addunyaa ta'aa kan jiru. Kaleessa waan itti amanan waaqadha. Wayin amantii keenya waan sodaatan tokko waan itti amanan sana COVIDin washuu dadhabeera waan ta'eef waan jedhu daandii irratti baasanii caccabsanii jiru. Kun keessumaayyuu dallansa waaqaa ni fakkaata. Hundumaafuu indiyaan kana dalladeerti akkuma isin kaasan COVID kun erga gama dachee kana dhufe waa hedduu balleessee jira. Fakkeenyaaf akka ardii Afrikaatti yoo fudhanne akka ardii Afrikaa qofaatti namoota miiliyoona 4,700,059 ta'u vaayirasii kana kan qabaman keessaa namoonni 1,127,596 lubbuu isaanii dhabanii jiran. Lakkoofsi kun lakkoofsa salphaa miti lakkoofsa baay'ee guddaadha jechuudha. Kana yoo fudhanne vaayirasiin kun lakkoofsa namoota qofa hir'isuu qofa osoo hin taane waan biraa baay'ee qabatee dhufee jira. Fakkeenyaaf ikonomikal kiraayisii fidee jira. Rakkoo dinagdee fidee jira jechuudha. Rakkoo dinagdee keessumaayyuu biyyoonni Afrikaa baay'een isaanii rakkoo dinagdee cimaa akka qaban duras beekamaadha. Isarratti dabalamee waan hamaa kan geesse dhukkubi kun. Agar barbaadameen yookiin akka sodaatame san hin danqine rakkoo hawaasa dinagdee Afrikaa keessatti dhufellee haga biyyoota lixaatii fi biyyoota Awurooppaa kana waan guddatee miti. Beektaa uumamaan manni Afrikaa kun waa dandamachuu haa danda'u malee hin hambisne jechuun dandeenya. Sababiin isaa maal jedhaa keessumaayyuu gama uwwisaatiin illee fudhanne Itoophiyaa Afrikaa keessatti baay'inni isaa jechuudha uwwisni tajaajila kanaaf kennamu yookiin talaalliin isaa baay'ee gahaa kan taane. Fakkeenyaaf dhaabbanni mootummoota gamtoomanii mana maree nageenya Afrikaa uwwisni talaallii COVID-19 waliif galuuf deeggarsa idil addunyaa dabaluu akka barbaachisu kan iyyatan. Itti dabaluudhaan Afrikaan hanga ammaatti talaallii COVID-19tiin akka addunyaatti raabsame keessaa parsentaan 2 qofa argachuu isheeti kan agarsiisu jechuudha. Kanumaan wal qabateet immoo daayirekteriin dhaabbata fayyaa addunyaa Dr. Tewodiroos Adhanom Gabreyesuus ammoo talaallii kennamaa jiru kan COVID-19 kanaan wal qabatee biyyoonni dureeyyiin biyyoota Afrikaatiif akka dursa kennan. Talaalliin kun jechuudha akka addunyaatti kan raabsame biliyoona 1.4 keessaati jechuudha. Afrikaanonni ammoo miliyoona 24 qofa kan argatan jechuudha gama kaan yoo fudhanne. Hanqinni dhiyeessaa fi raabsi madaalaa ta'e dhabamuu tattaaffii ardichi weerara vaayirasii dandamachuuf taasifamu gadi bu'aa ta'uusaa Antooniyo Guuterees ibsanii jiran jechuudha barreessaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii. Uwwisni tajaajilaa kun haqa qabeessa ta'ee qorannoon yaalaa qulqulluu
akkasumas kanneen raabsa qorichoota madaalawaa ta'e hundumaaf akkuma boruun kaasee biyyoonni guddatan ofuma mana ofiitti qofa kan tajaajilaa jiran waan biraat kan godhaa jiran ragaan amma ibsine kunis kan ibsaa jechuudha parsantaa 2 qofa Afrikaadhaaf kan dhaqqabe keessumaa yoo kan amma fakkeenyaaf gama Itoophiyaattis haa dhufnu biyya keenya keessa jechuudha hamma ammaatti ani hin fudhanne ati hin fudhanne inni hin fudhanne isa siifin kaasa maal ta'e talaalli makanaa yoo hin fudhanne jechuudha yoo namootuma aangoo qaban yookiin namni aangoo qaban yookiin kaadiree yookiin qondaala mootummaa ta'e alatti namni kana fudhates hin jiru gabaabumatti uwwisni isaa baay'ee gadi bu'aa akka ta'edha. Usuu sana biratti darbin waan itti dabaluun barbaada seete akka Itoophiyaatti hanga ammaatti jechuudha naannoo namoota 39,999 irratti vaayirasiin kun yeroo ammaa kana kan argamee jiru jechuudha. Isaan keessaa lubbuun namoota 4,048 akka darbeedha. Hanga stuudiyoo kana gallee gabaasa kana qindeeffannetti jechuudha kan jiru. Waliigala namoota naannoo 2,200 fi 68 fi 35 akka waliigalaatti immoo dhibee kanaan qabamanii kan dandamatanii ba'an illee akka jiran jechuudha. Dhimmoota talaallii atamma kaaste kana akka biyya keenyaatti naannoo nama miliyoona 1,534 qofa talaallii kana kan argate. Isaan kun namoota akkamiiti yoo itti atuu kaasteetta namoota ibsoota kanaan wal qabatanii kan ka'anii ogeessota fayyaa namoota yaalanii namoota umurii isaanii waggaa 50 olii 60 olii wantoota jiran irratti xiyyeeffatameeti kan kenname. Gama birootiin immoo kaleessa maala ilaalaa ture seete Malaawwiin qorichoota talaallii vaayirasii kana expaayirdii yookiin yeroo irra darbe baaftee gubaa turte. Maaliif wanta jedhu sanaaf maal kaasu seete biyya Malaawwii keessatti namoonni achitti immoo talaallii fudhachuuf fedhiitu hin jiru. Waan fedhii dhabanii fi qorichoota yeroo irra darbee biyyoota Indii fi akka waliigalaatti akka addunyaarraa argatan sana Indiirraallee qoricha naannoo kan fudhatte qabdi. Qorichoota sun irratti yeroon waan irra darbee fi qorichoota yeroo irra darbee gubne qorichoota kana gubuun keenya garuu nageenyummaa hawaasa keenyaatti mirkaneessuu fi qorichi yeroon irra darbee waan gubatee fi qorichi nuuf kennamaa jiru kuni yeroo isaa kan eeggate waqtaa hawaadha hawaasi keenya dhufee fudhachuu mala. Waan jedhuunidha jechuudha Malaawwiin kaleessa baastee qoricha gubaa kan oolte walumaa gala waa'een talaallii biyyoota tokko tokko keessatti kanarra jira gara biyya keenyaattis gaafa dhufnu kana fakkaataa jechuudha. Ayyee dhimma kana yoo hagana haasofneetti hin jenne gara dhimma biraatti kan ceenu dhimma biyya keessaa hagana irratti dubbanne inni hamma gara odeeffannoo biyya alaarraa arganne kan miidiyaaleen addunyaa ijoo dubbii godhatanidha. Dhimma Afrikaan News qabatee bahe kan dhaabbataaleen miti mootummaa lamaan inni ji'oon dhimma buqqaatotaa yookiin immoo namoota daangaa qaxxaamuranii biyya isaanii keessa bakka baqatan gara biyyuma keessa biyyatti kasaan buqqa'an irratti qorannoo taasisan ibsa isaan kennan qabateeti kan baheeti jiru Afrikaan News jechuudha. Innillee qorannoo kaawunsiliin buqqaatota Norweetii fi akkanuma immoo Internal Displacement Monitoring Center kan jedhaman waliin ta'uudhaan qorannoo gaggeessanitti kan jiran qorannoo isaanii sanitti bara 2020 faranjoota kan darbe kana keessatti yoo diqqaate sekendii tokko keessatti sekend jechuudha namni tokkoon ol maybe lamallee ta'uu danda'a sadillee ta'uu danda'a mana isaatii bahee qe'ee isaarraa akka buqqa'uudha gabaasii kasaan baasanitti jiranii kun immoo akka addunyaatti walitti deebi'amee namoonni akkanaa kun kan mana isaanii qe'ee isaaniirraa buqqa'an lammiilee addunyaa biiliyoona 7 jira jedhamee tilmaamu san keessa namoonni miiliyoona 55 ta'an qe'ee isaaniirraa akka buqqa'anidha gabaasa kana keessatti kan kaa'ameeti jiru as keessatti sababoota buqqaatii kanaaf sababa kan ta'an wantoota adda addaa keetti kan jiru dhaabbataaleen qorannoo lamaan kun Afrikaan News qabatee kan baay'eerraa wanta sibira jiru irraa eegalee abbooma. Tole akkuma ammatti kaastee jechuudha keessumaayyuu waa'ee buqqaatii namootaa kana yoo kaasne namoonni baay'een isaanii qe'ee isaanii gallakkisanii kan deemanii sababoota baay'eedha kan inni kaase akka sababa jalqabaatti waa'ee sababa jalqabaa kan kaase inni jalqabaa COVID-19 rakkoo yookiin weerara vaayirasii COVID-19 akka ta'edha jechuudha kan inni kaase kanuma wajjin wal qabatee namoonni intarnaalii yookiin biyya isaanii keessaa buqqa'an namoota miiliyoona 40.5 ta'an jechuudha. Buqqaanii jiran jedha biyya keessaa akkuma ammatti jalqaba kaaste akka worliditti yoo fudhanne namoonni riikardii 55 miliyoona 55 kan ta'an kanneen buqqaan akka ta'edha kan inni ibsu keessumaayyuu hoogganaan NGO Internal Displacement and Monitoring Center kan ta'an Jane England akka ibsanitti amma it is shocking jedhan kun waan nama sodaachisudha sababiin isaa maalidha namoota kana ofitti fudhannee namoota kana ofitti hammannee jiraachisuu hin dandeenye
kan isaan jedhan jechuudha. Rakkoo guddaa keessa seenaa kan jiru biyyattiin rakkoo baay'eedha xaxamiinsa guddaatti kan dhufaa jiran jechuudhaan kan isaan ibsanii keessumayyuu biyyoonni akka Middle East fi Sub-Saharan country warroon ta'an rakkoo kanaaf ni saaxilamuudha kan isaan jedhan. Fakkeenyaaf meegama Sub-Saharaatti nuu fudhanne Itoophiyaa fa'aa keessatti akka fakkeenyaatti kaasanii kan jiran. Itoophiyaa keessatti ammoo naannoo Tigraayitti wajjin wal qabatee waraanni achitti ture tokko jedhanii kan kaasanii gama jihadist attackiin kaaba Mozambique gareen jihada gama Mozambique akkasumas Burkina Faso keessatti kan ta'e sababa biraati jedhanii jiranii inni biraa endless war yookiin waraana dhuma hin qabne kan Syria, Afghanistan, Democratic Republic Congo keessatti itti fufuu isaatiin wajjin wal qabatee rakkoo kanaaf sababa ta'a jedhanii jiranii inni biraa natural disaster isa jedhu jechuudha rakkoo uumamaa balaa uumamaati kun ammoo namoonni akka mana isaanii walabummaadhaan hin jiran taasisee qe'ee isaaniirraa buqqisanii kan jedhan jechuudhaan ibsee jira. Kana wajjin wal qabsiisee gama rakkoo waraansaatiin faayitingiin qofa akkasumas konfliktiidhaan jechuudha walitti bu'iinsaan 55 keessaa miliyoona 38 isa uwwisa kan jedhudha kan isaan kaasanii kun hammam bal'aa akka ta'edha kan nama agarsiisu. Rakkoo uumama namaatiin jechuudha rakkoo namni uumuun hammam akka ta'e hammam guddaa akka ta'e miliyoona 38 jechuudha uwwisa waliigalaatiin. Gama biraatiin ammoo climate changeedha yookiin jijjiirama qilleensaatti wajjin wal qabatee isaan kunis isuma jala jira haa ta'u malee inni kun rakkoo cimaa akka ta'edha kan gabaasni inni ijoon lamaan kunniin keessumaayyuu kan isaan ibsan jechuudha. Akkuma isin kaastan dhimmootni kun amma gara biyya keenyaatti haala qabatamaa keessa jirrudha yoo kaaftee fidde fakkeenyaaf waggoota 10 dura naannoo Harargeerra rakkoo gogiinsaa wantooti turan sun uummanni naannoo sana turan bakkaa bakkatti Oromiyaa keessatti bakkeewwan adda addaa akka isaan qubatanii naannoo Sumaaleerra wal dhufeenya uummata Oromoof saba Sumaalee gidduutti walitti bu'iinsa uumameenii uummata naannoo sanarraa buqqaanii bakkeewwan adda addaa jiran keessattuu wal waraansi waliinii kun sablammoon biyya kana keessa jiran bakka jiraatan kamiin jiraachuuf heeratu yamaaf seeratu yamaaf garuu dhimmootni ajandaa gurguddaan humna isaanii ol ta'an kuni namoonni bakkaa bakkatti socho'u amma wantootni kaasne kun daqiiqaa sekeendii tokko keessattidha daqiiqaa tokko osoo hin taane sekeendii tokko keessatti namni hangi kun buqqa'u jechuun akka addunyaatti miliyoona 55 gaafa jettu guyyaa tokkotti yookiin waggaa tokkotti reeshoo isaa hojjechuun nama kamiif illee faada jechuudha. Kanaaf keessattuu dhimmootni waraanaan wal qabatan kuni persentaa 55 keessaa 38 waraanaanidha kan isaan buqqaanidha kan kaase qorannoon kun. Isaan kun gara biyya keenyaatti yoo kan finne ilaallu ta'e qorannoon Ameerikanaa kan jennu hin jiru isa kana qaamni dhimma kanarratti ammoo qoratamee hawaasni naannoo naataa jireenyaaf naamjataadha idurraati utuun jaallatin haala jiruun dirqamee asuma keessaa bakkaa bakkatti Iroonitti sochootu kan mul'atu jira jechuudha. Asumaraan wal qabsiisee kan kaasuu barbaade inni biraa kan tibba kana ta'e keessaa buqqaatonni 6,500 ta'an jechuudha. Daangaa Morookoo cabsuudhaan gara Ispeenitti kan isaan darbanii turanii haa ta'u malee namoonni 8,000 ta'an achi kan gaan keessa Ispeen ofirra deebisteetti kan jirtu jechuudha. Kan akka ittiin seenne kan isaan taasiste jechuudha. Keessumayyuu ni yaadanna yoo ta'e waggoota baay'eedhaaf dhaabbanni gamtaa Awurooppaadha jechuudha. Dhimma buqqaatota Afrikaa keessa baadhatanii gara biyyoota Awurooppaatti ce'an kana irratti xiyyeeffannoodhaan hojjetaa akka turee fi namoota achi dhufan san qubsiisuudhaan wajjin hojjetaa akka ture ni hojjedha jedhee akka turedha kan ibsanii daangaa Morokootii fi daangaa Ispeen irratti keessumayyuu yeroo baay'ee namoonni achi lukaan yookiin ammoo konkolaataa bishaaniin dhiifama bidiruu akkasumas daakuudhaanis baay'een isaanii achi ce'uudhaan beekamu daangaan kun sababiin isaa baay'ee dhiyoodha naannoon sun isaanitti dhiyoosa Tuniziyaas dabalatee jechuudha. Jidduu kanas kan argine kanuma namoonni hamma nagaan jechuudha lakkoofsaan hamma nagaan osoo cabsanii gara Ispeen kan seenan booda Ispeen qabdee ofirra kan deebiste jechuudha. Dhimma dhiyeenya kana Paarisitti marii taasifamaa irratti illee dhimma kun akka ka'u kan ibsamee ture jechuudha. Dhimma kana irratti bal'inaan akka dubbatanidha dhaabbanni mootummoota gamtoomaniifaatis dhimma kana waggoota hedduu firee deddeebi'ee dubbataa akka ture beekamaadha jechuudha. Kanaaf walumaa galatti namoonni keessumayyuu gama Itoophiyaatti soo dhufne gama ijoollee Oromoodhaa hedduun isaanii yeroo darbe kan biyya Yaman keessatti dhumatan balaatiin akka dhumatan beekamaadha. Asiin gama Jibuutiitiin osoo galanis ijoolleen baay'een akka lubbuu isaanii dhaban beekamaadha. Gabaabumatti rakkoowwan guddaan poor governancein jiraachuu wajjin wal qabate akkasumas biyya keessatti akkuma qabxiilee amma duratti kaasasan nageenya dhabamuu beelli hammaachuu hojii dhabummaa joobbilees ta'uu baay'een isaanii kan ol ka'u jechuudha. Reeshoon kun akka ol ka'u sababa ta'ee jira jechuudha. Akka fakkeenyaaf tamma waan kun faallaadha biyyoota biraatiin. Fakkeenyaaf Ameerikaa keessatti yeroo ammaa kana maal jedhama
Covidiidhaaf namoonni baay'een sababa Covidiitiin wajjin wal qabate hojii dhabanii kan turan. Jooppileesii ta'anii turanii jechuudha namoonni baay'een reeshoo namoota baay'ee. Booda irraa immoo jidduu kana erga talaalli namoonni 2 fudhatan bilisa maaksii malee deemuu danda'a imaamata jedhu Baayiden labsanii booda jechuudha. Reestooraantoonni akkasumas hoteelonni baay'een isaanii deddeebanii reoopin ta'aa jiran deemanii banamaa jiran. Kana wajjin wal qabatee reeshoon namoota hojii barbaadanii yookiin hojii qabatanii gadi bu'aa dhufee jira kan jedhu. Faallaadha jechuudha laalla. Namoonni hojii achi deemanii hojjechuudhaaf fedhii hin qabanidha kan isaan jedhan. Sababiin isaa maalidha? Isaan sababii kostii kan kaasan. Kennamu lubbuu jiraachuudha kan kaasu. Kostiidha. Fakkeenyaaf kostiin nuu kaffalamu kostiin an hojii sa'aatiidhaan kafalama Ameerikaa keessatti. Sa'aatiidhaan kostiin naa kafalamu gadi bu'aadha waan ta'eef hojiiwwan akka reestooraantii irraa gara konistiraashin seektariitti jijjiirataa akka jiranidha. Yeroo baay'ee miidiyaaleen baay'een kan gabaasaa jiran. Inumaayyuu deemee maal akka jedhamu beektaa hojiiwwan kunniin gama roobootiitti akka jijjiiramaa jiranidha. Hoteelonni baay'een namni hojiidhaa dhuunfaan hojjetu waan hin jirreef gama roobootiitiin gama teekinooloojiitiin hoteela irraan akka godhanidha. Miidiyaaleen kan gabaasaa jiran jechuudha. Gama biyya keenyaa keessatti ammoo namni hojii dhabee guutummaa Afrikaatti kun waan wal fakkaatudha. Afrikaatti kun wal fakkaatudha. Dhimmi waa'ee baqattootaa kun immoo ijoo miidiyaalee addunyaa ta'eeti kan inni gabaafamaati kan jiru. Hagana yoo jennu immoo waa'ee walitti bu'iinsa Israa'elii fi Filisxeemota. Boru kana bira osoo hin darbini lammiilee biyya keenyaa kanneen akka fakkeenyaaf amma Morookoo kana fudhanne galaanaan kan nyaataman baay'ee jira. Qurxummii soorata qurxummii kan ta'aa jiran ijoolleen baay'ee jira jechuudha. Biyya keessas biyya alaatis. At least biyyuma abbaa keessi wayya. Kanaaf namoonni baqinna akkasiirraa of qusachuu akka qaban. Paartileen siyaasaa filannoo kanallee wal qabatee dhimma kanarratti ajandaa isaanii keessatti bal'inaan yeroo kaasan kan waan mul'atullee miti. Isaan kan isaatiin jedhan waa'ee dhimma kanarratti silaa kaasanii fakkeenyaaf koongiresiin federaalawaa Oromoo yeroo hedduutti kan inni ijoo godhatu yoo kan na filattan taate yeroo ajandaa isaa keessatti kan na filattan yoo taate jireenyi baqattummaa akka isinirraa gad bu'uu fi gama biraatiin immoo diyaaspooraan keenya mirgi isaa kabajamee biyya alaatti akka inni jiraatuu fi biyyoota addunyaa waliin ni hojjanna kasaan jedhanii kaasaati kan turan yaadattaa'ota. Yaa ta'utti garuu paartileen amma yeroo ammaa kana filannoo biyyaalessaa kana keessatti dorgomaatiin jiran kan biyya bulchaa jiru dabalatee waa'ee baqattootaa kana irra jireessaan yeroo kaasanitti kan mul'atu miti karaa reediyoo televezyiiniitii fi miidiyaalee ministirii adda addaatiin yeroo ajandaalee isaanii qabatanii kan baan isaan kan isaan jedhan waa'ee Itoophiyummaa tokkummaa ijaaruu kanarratti waan fuulleffatan fakkaatti garuu Itoophiyaanonni hedduun ba'anii dhumataati kan jiran keessayyuu lammiileen gara 400 ta'an Yemen keessatti kan boombii itti dhukaafame boombii harkatti dhukaafame akka dhumatan kan yaadatamudha. Balaan guddaan lammiilee biyya tanaa sabi kun kana san adoon jenne irra dhaqqabaatti kan jiru galaanaan kan nyaatamaa jiran keessallee irra jireessi lammiilee biyya tanaati. Kanaan ol qabatee warri siyaasaa waan kanarratti yaadu jennee qabuun ergaadha. Garuu as keessatti maalin ta'e tilmaama seeti osoo carraan ittiin biyya Itoophiyaa jedhamu kana keessa lammiileen bahuuf fedhii qaban jiraatanii lammiilee hagamii baalaata tudaata kan biyya Itoophiyaa jedhamtu kuni saba hammamii qabattee hafuu dandeessi waan jedhu kun kan nama yaachisuudha. Sababiin isaa maa'inni si'a tokko akkuma namummaatti yoo kaaste kan ilaaltu ta'e dhimmooti siyaasaa biyya kana keessa jiran tasgabbii dhabuun biyyoota kana keessa jiranii gara jabina guddaadhaan namni dhaqee yeroo inni itti bishaan itti nammee galaanaan nyaatamee bor yoon du'es nan du'aa yoon jiraadha waan jedhu murtoo akkasitti fudhata. Osoo carraan ittiin biyya Itoophiyaa keessa yeroo deemuu barbaadan jedhu yookaan immoo biyya kana keessa turuu barbaadan jedhamu jiraateeti hagamtaa wanti jedhu sun gaaffii baay'ee nama yaadachiisa. Walumaa galatti dhimma kana keessaa baanu yeroo keenya fayyadamuuf. Dhimma ajandaan inni kenna kan itti aanu immoo kan nuti kaasuu dandeenyu dhimma lola Israa'elii fi Filisxeemota gidduutti guyyoota 11 deemaa turedha. Walitti bu'iinsa kanaan namoonni 240 ta'an ajjeefamanii akka jiran beekamaadha. Isaan keessaa immoo 65 kan ta'an daa'immanii warri 39 kan ta'an immoo dubartoota. Israa'el namoonni hangana jedhamu irraa du'uu yoo baatan iyyuu nama 10 waan ta'e kasiin ibsite daa'imman 2 dabalatee jechuudha. Filisxeem garuu namoonni hedduun irraa du'uudha kan gabaafame. Miidiyaaleen addunyaa irratti kan gabaasaa turan wal waraansi kun hatattamaan kan hin dhaabbanne yoo ta'e gara Arab uprising yookiin immoo warraaqsa Arabootaa kan waggoota 10 dura ture saniitti guddatuu danda'a kan jedhamu sodaa qaban ibsaati kan turani. Kanumaan wal qabatee immoo gamtaan mootummaa Ameerikaa dabalatee qaamoleen adda addaa lolli kun akka dhaabbatuuf waamicha dhiyeessaa turanii jirani. Waliigalteen dhukaasa dhaabuu yeroo itti gaafatamee waraanni dhaabbatuuf deemu kanatti immoo lammiileen Gaazaa hedduun isaanii gammachuu itti dhagame ibsaati kan jiran dararamaa turan waan ta'eef jechuudha. Kanaan wal qabatee hogganoonni addunyaa fa'aa maal jedhan kan jedhu irratti kaasneeti wal waraansa kun dhukaasa waliigalteen dhukaasa dhaabuu kun akkamii mallatteeffamuuf deema kan jedhu immoo eenyutu hooggana maal kan jedhu irratti haasofnaa jechuudha.
Keessumayyuu waliigaltee waraana dhaabuu kun erga mallattaa'ee akkuma amma boruu ati kaaste gama Gaazaatiin gammachuudha kan mul'atu. Keessumayyuu hoogganaan waraana Hamaas kan ta'an gama isaaniitiin akka ibsanitti waraana kana Hamaasonni injifatnee jira yookiin Palestaan injifanneeti jira. Israa'el ammoo mo'atamtee jirti Naatnaa'uunii fi kun mo'atamiinsa jechuudhaan kan isaan ibsani. Kanas teessan garuu waraana dhaabbachuusaa gahee kan taphatan qaamoleen jiru jedhaman keessaa tokko Ijiptiidha. Ijiptiin waraana dhaabuu kana keessatti gahee taphattee jirti. Kanaaf galateeffamuu akka qabduudha kan kaasanii. Inni biraa immoo rool pileer kan ta'an keessaa Kaatar akka keessatti argamtu kaasanii jiranii. United Nations akka keessatti argamu gama ibsaniitti kan isaan jiran jechuudha. Akkuma amma boruun jedhee jechuudha. As keessatti namoonni waraana kanaan du'an baay'ee akka ta'anidha. Keessumayyuu daa'imman hedduu akka du'anidha. Keessumayyuu gama daa'imman lubbuu daa'immanii hedduudha kan darbe. Gama Israa'eliitiin daa'imman 2 dabalatee namoonni 12 ajjeefamuu isaati ministeerri biyyattiidha kan ibse. Irra deebi'ee kaasuu ta'a waan ta'eef qabxii biraatti yoo dabre. Ajjechaan waraanni Israa'el Filistiimotaa amma dhaabbate haa jedhamu iyyuu malee waraana dhukaasa dhaabuudhaatu kan geggeeffame. Garuu ammoo itti fufiinsaan uummanni kun wabii maalii qaba kan jedhu isaan lamaan jidduutti nageenya itti fufiinsaan kontiiniisli fufiinsaan dhufuudhaaf wabii maaltu kan jira kan jedhu irratti wanti ifa ta'e baay'ee akka hin jirredha. Sababiin isaa maalidha? Waraanni kun erga dhalanii nutis erga miidiyaa hordofu eegalle numa wal lolu isaan lamaan. Yeroo hedduudha walitti kan dhukaasan kan dhageenyu yeroo hedduudha wal lolan kan jedhani ammas waraana dhaaban haa jedhani iyyuu malee hafuura baafatanii mana ijaaratanii booda walitti deebi'uu danda'an kan jedhu sodaa miidiyaaleen tokko tokko akka ta'edha. Ammayyuu Libaanos irraa rokkeettiin natti dhukaafameera jechuudhaan Israa'el haleellaa haaluu baafachuu Libaanos irratti raawwataa kaleessa kaaba Gaazaatti Hamaas jechuudha qilleensarraan itti dhukaastee kan turte akkasumas bu'uuraalee misoomaa hedduu akka barbadeessiteedha kan himame. Hawaasni gara Hamaas jiru ammoo rokkeettiiwwan 3,000 olidha haga ammaatti kan laakamu gara Israa'elitti kan furguggeesse. Kana keessaa parsantaa 90 kan ta'u fashalaayiti kan jiru teekinooloojii Arandaran jedhamuun akka ta'edha kan miidiyaaleen baay'een ibsaa turani. Israa'el ammas irratti rokkeettiiwwan kaleessatti dhukaafaman keessaa kaan qilleensa irratti rukunnee buusnee jirra. Isaan kaan immoo galaana Meditiraaniyaa keessa akka bu'an faasee kan isaan gabaasanii jiran. Inni kun immoo gammoojjii keessa deemee lafa qullaa irratti akka kufee Israa'el kaastee jirti. Haa ta'uti garuu waan as nutti aggaame kana haaluu baafachuuf immoo haleellaa raawwannee jirra kan jedhan Libaanos irratti. Akka lafa jalaatiin ammoo Ameerikaan deeggarsa ni gooti jechuudhaan baay'ee kan shakkamtu ta'uusaa irra deddeebiidhaan miidiyaaleen baay'een ni dubbatu. Harka lafa jalaatiin gubbaa irraan waan biraa ta'ullee harka lafa jalaatiin. Ameerikaan gargaarsa guddaa akka deeggarsa gochaa jirtu keessaayyuu waggaa 10tti deeggarsa dhaabbataa Israa'eliif gootu maallaqa doolaara Ameerikaa biliyoona 38 ta'u keessa harki jirees kan ooluuf meeshaalee waraanaa gurguddoo ittiin bitanii Israa'el humna itti horuu kan jedhamu fa'aa gabaasaleen adda addaa baate kan isaan. Ameerikaan meeshaa itti gurguratti meeshaa waraanaa gurguddaa gurgurachuuf illee lola kanarraa akka inpuutiitti fayyadamtii kan jedhutu jira. Garuu fuulduraan maaltu jira? Israa'eliif Gaazaa waraana dhaabuu qabu dhimmoota kun gara tasgabbiitti dhufuu qabdi biyyooti kun kan jedhudha kan isaan kaasan. Sanarraa kaasee akkuma ammas hin kaastanii dhukaasni dhaabbachuu qabaadha. Garuu maayinni furmaati waaraan gama Israa'eliis ta'e gama Gaazaatiin saboonni kun wal amantaan akka jiraataniif maali wanti jedhu wanti hanga yoomitti dhaabbata wanti jedhu hin jiru. Kanaan wal qabatee maayinni amma Gaazaan guyyaa labsiin kun labsame irraa kaasee gara daandiitti ba'u akka isaan eegalanidha. Sochiin magaalicha keessaa guutummaa guutuutti dhaabbatee kan ture suni daandiitti ba'anii sochii akka isaan eegalanidha. Toora miidiyaalee hawaasaa adda addaa irra kan jiru jechuudha. Asirratti fakkeenyaaf namoota gahee baatan stakeholders kan jedhan achi keessatti waraana kan dhaabuu irratti akkuma jalqaba kaasteetiin turte tokko Masariidha. Masariitti pirezidaantiin Masar Abdul Fattah al-Siisiin jechuudha kallattiidhaan pirezidaantii Ameerikaa Joo Baayideenitti bilbiluudhaan deeggarsi barbaachisan akka godhamuu fi waliigalteen dhukaasa dhaabuu akka godhamuu fi gaafataniitti kan isaan turani. Waan kana irratti walii haasofni waliigalteen dhukaasa dhaabuu loltoota milishoota Hamaasii fi akkanuma lammoo humnootii waraanaa kan Israa'el gidduutti akka mallatteeffamu dhiibbaa godhaa akka turan. Fi wanni kun illee gara dhumaarra gara milkiitti akka deemedha miidiyaaleen kan gabaasanii. Gama biraatiin immoo dhaabbanni mootummoota gamtoomanii kan gamtaa mootummoota jechuudha. Antooniyoo Guuterees hoogganaan dhaabbatichaa jechuudha. Hoogganoonni lamaan waliin gatta'anii marachuudhaan nagaa fi tasgabbii biyyoota lamaan jidduutti buusu akka qabanidha kan isaan kaasanii. Pirezidaantiin Ameerikaa Joo Baayiden ammoo hooggansi isaanii kan yeroo ammaa kana Ameerikaa bulchaatiin jiru dhaabbata gamtaa mootummoota dabalee warra dhimmi kun ilaallatu kamiyyuu waliin hojjechuudhaan waliigaltee waraan dhukaasa
dhaabuu akka mallatteeffamu gama biraatiin immoo Gaazaa deebisanii ijaaruudhaaf Marshall International Support kan jedhamu ni cimsina kan jedhan Biden dubbataniiti kan jirani. Gama biraatiin immoo namoonni biraa kan dhuunfaallee warri ta'an dhimmoota adda addaati kan isaan kaasaa jiran Tor Wendelesland kan jedhamu United Nationitti jechuudha Middle East Peace Envoy jechuudha kan ergamaan addaa kan dhaabbata mootummoota gamtoomanillee kan isaan kaasan biyyoonni lamaan waliigaltee dhukaasa dhaabuu yeroo tattamaan murteessanii lammiilee biyyoota lamaanii sodaa nageenya jalaa baasuu akka qaban kan isaan dubbatanii jiran. Charles Michael ammoo pirezidaantiin kaawunsilii Awurooppaa kan isaan jedhanillee kanumaan kan wal fakkaatudha. Miidiyaaleen adda addaa warreen akka Al Jazeera fa'aa BBC fa'aatillee miidiyaaleen gurguddoon guyyaa har'aa kana kan isaan irratti xiyyeeffataniitiin jiran waa'ee haleellaawwan biyyoonni lamaan wal irratti godhamu doon ta'an waa'ee keez feerii kana yookiin immoo waliigaltee dhukaasa dhaabuu kana irratti xiyyeeffannaadhaan biyyootiin addunyaa maal jedhan reaction of the world leaders kan jedhaman kan isaan qabataniiti kan banii jiranii hogganoonni addunyaa hedduun illee gammachuu isaaniitti kan ibsataa jiran jechuudha. Asirratti anaan kan naayee pirezidaantiin Ijiptii Abdul Fattah al-Siisiin Itoophiyaa jillee waan jiru nagaa buusaa jiru darbanii wantoota gama Israa'eliif Gaazaan jiru furmaata ta'uudhaaf wanta guddaa waan isaan qabatanii achitti kan laallamuu qabu wanni gahee isaan achitti qooda isaan qabanidha. Fakkeenyaaf liigii Arabaa keessatti Masariin bakka guddaadha kan qabdu. Liigiin Arabaan heedkwaartarii isaa Kaayiroo keessa qabudha. Gama biraatiin immoo achitti kan isaan abbummaadhaan hoogganaa jiran bo'oon kaanaal jechuudha. Tasgabbiif nageenyi naannoo sanarratti yoo boorawaa ta'e galiin isiin argattu akkuma kan laga hidha Abbayaa kanarraa yookiin bisaan baay'een argamutti dhiibbaarraa kan geggeessu waan ta'eef naannoo sanarratti keessaayyuu walitti bu'iinsi warra Filisxeemii fi kan warra Israa'el kun dhiibbaa guddaa waan irraan bahatuuf akka dhimma biyya isaaniitti ilaalanitti kan isaan hoogganan. Dhimmi kun illee deemee garasumatti kan deemu dhimma haaromsa guddicha Itoophiyaa kanarratti Gibsi akkuma dhaadachaatiin turte naannoo kana jeeqaa maal kan jettu kanatti yookaan seentu taate dhiibbaan gurguddaan irra gahaa jechuudha. Kanaaf gara furmaataatti dhufanii fala kaa'uun isaanii waa tokkodha. Garuu dhimmooti kun dhimmi Israa'eliif Gaazaa kun yeroo miidiyaa hordofuu kaafne irraa kaanee wal dhabdeen biyya sana keessa jiru kun hanga yoomitti itti fufaa. Maayini rakkoo ijoon biyyoota kana lamaan gidduu jiru wanti jedhu kun inni kun gama hayyootaatiin qorannoo baay'ee dippiltee kan gaafatudha. Nuti qorannoo kitaaba baay'ee dubbisuun nu gaafata. Kan asumaan xumuree qabxii keenya muraasa gaggabaabaa ta'e tokko isin biraan geenye kan xumuru ta'e jechuudha. Xeerraa keenya dhimmi inni biraa waa'ee Boko Haram wajjin wal qabsiisee hoogganaan Boko Haram du'ee jira kan jedhu jidduu kana gabaabaa kan jiru. Abubakar Shaaku namni jedhamu jechuudha hoogganaa garee Boko Haraati. Gareen Boko Haraadha akkuma beekamu school girl yookiin ijoollee dubaraa mana barumsaa keessaa baay'ee isaanii kennaa fudhachuudhaan kan beekamu gareen kun bara 2014 keessatti mana barumsaa Chibok jedhamu keessaa ijoolleewwan hedduu akka fudhatee ture beekamaadha. Amma waraana guyyaa kaleessa ta'e keessatti akka ajjeefamuu hin oolle baay'ee madaa'ee akka ture fi ajjeefamuu akka ture kan isaan ibsanii. Garuu ajjechaan namicha kanaa amma qofaa miti baroota baay'eef ajjeefameera jedhamaa ture booda immoo deebi'eeti kan dhufe jechuudha. Inni xumuraa immoo waa'ee Sumaaleeti. Sumaalee keessatti akkuma yaadatamu jechuudha. Farmaajoon akkuma aangoo dheereffatee ture booda irra deebi'uudhaan aangoo isaa irratti erga mormanii booda filannoo geggeessa jedhee jira. Waliigaltee malee baay'ee turuudhaan amma immoo fresh yookiin waliigaltee haaraa bu'aa qabeessa ta'e paartiilee mormituu wajjin taa'uudhaan akka mari'ataa jiran gabaasni Afrikaan News kan mul'isu jechuudha. Kun oduu agaati biyyoota Afrikaatii fi yoo rakkoon Afrikaa inni guddaan waa'ee teessumaa kana aangoo kanarra turuu fi yaalii godhaniin rakkoon adda addaa kaa'ati kan jiru. Dhimmi xumuraa kana bira jiru immoo tokko kaaseeti kan darbuu barbaadu innis maalidha waa'ee sochii Moonlight jechuudha. Sochiin Moonlight hawaasni ejensii hawaa kan biyyoota Awurooppaa qorannoo taasisaatiin jiru irratti akkuma amma yeroo ammaa kana ardiilee addunyaa kana saataleetowwan adda addaa baasuudhaan sochiiwwan garaagaraa to'ataatiin jiran kana ji'allee irratti niitoorkii dhaabuudhaan sochii hawaa keessa jiru to'achuudhaaf fakkeenyaaf xiyyaaronni jiraachuu danda'u rihoobootonni garaagaraa achi deemuu waan danda'aniif dhimmoota kanneen irratti nu tajaajila waan ta'eef dhimma kanarratti jabeessinee hojjenna jechuudhaan daayirekteriin abuurtota dhala namaa ta'aniif abuurtonni dhala namaa yeroo tokko deemanii ijaarra akka qubatan beekamaadha. Kaan immoo rihooboottiiwwan adda addaa kan deemanii akka qubatan beekamaadha. Akkuma Chaayinaa deengada erganii daayirekterii isaanii kan ta'an Dr. David Parker kan jedhaman ammoo amma nuti
ardii saddeetiffaa argachuudhaaf geenneeti kan jirru discover goonee jirra ardii saddeetiffaa argannee jirra kan jedhanii kan isaan kaasanii dhimmi kun immoo ejensoota kan warra hawaa keessatti qorannoo adda addaa teessanuuf godhaa jiraniif immoo oduu aagaa ta'eeti kan inni jiru odeeffannoo miidiyaaleen addunyaa irratti xiyyeeffataniitiin gabaasaa turan ka torbee kana haga kana yoo jenne immoo waan fixan natti fakkaata. Wanti hafe baay'eedha garuu sa'aatiin keenya waan hin jenneef asumaan kan xumuru ta'a jechuudha. Daawwattoota keenyatti nagaa haadhaan mannuka. Tole egaa kabajamtoota daawwattoota keenya mariin Axereeraa jechuudha. Axereeraan miidiyaa keenya guyyaa har'aa FIB irraa isin bira gahaa ture xumurameeti kan jiru jechuudha. FIB Axereeraa har'aa isin bira keessaa kan ture Borumashii akkasumas Tagany Daaqaa anis Abboomaa Qaasoo fi Biraanuu Dajaneedha nu wajjin kan ture jechuudha. Waan daawwattaniif galata qabdu horaa bulaa isin jenna.